Admaasuun dur diraamaadhaan beekama. Amma garuu dandeettii addaa hambiraa qaba jechuu dhaga'eera. Wanti kun akkami? Hamiin dhaga'e. Qonna nan danda'a. Innis maalinni? Daldaluudhaas nan danda'a. Hin dandeessaa? Ishoo ani garuu isa miti kanan dhaga'e. Weellisaadhaa jedhama. Dur kaa yeroo re'ootattis dhufan. Yeroo re'ootattis kun dhuguma. Hin sobu. Isumaan asitti isumaan. Isin sobaa? Hin sobu. Mee ishuma weellisaa jedhame sana ilaaluun barbaada. Kanaafuu mee sirba tokkotu uummata kanaa naa dhiyeessite. Kan attamii? Turungoo. Turungoo? Turungoo. Yaadee kee na hubee miidhaa hibbee malaa dhufee tan siraraa na hayyam jamiilaa jamiilaa deemte onnee kiyyaa si biratti argamti dhorki bakka biraa qabi ofumatti ni qabdi si biraa mi'aawwa jaalala na keessummeessikaa onnee koo jamiilaa. Kaaba jedhee taan dhabdadhu takkasuma hangati kaatan gara baanuu marmaa onnee keetiif kiyya takka taasifadhu naa fudhadhu yaa jamiilaa guumeeffadhu. Baay'een si galateeffadha. Ani garuu turungoomuun jedheeyyu. Ati garuu kan biraa iccitii kan biraan dhaga'ee galatoomii amma turungootuutti naaf buute. Qabachuu barbaadaan jira kiisii keessa. Kiisitti qabattee deemtaa? Amma immoo gaaffii tokkoon qaba. Mee aartist Admaasuu Biraanuu umurii kee kanaan wanta si gammachiisus ta'ee wanta si gaddisiisus ta'ee mee wanta si quunname takkaa ishii nu ibsi. Waan si gammachiisus ta'ee waan si naasisus? Lakki. Han si gammachiisus ta'ee han si gaddisiise wanta si quunname. Hunduma keessaa kan naasise kan si naasiseetu jette gaariidha. Tole kan isaas. Nan fida. Egaa hundumatti anima yeroo dur barataa ture sana daa'ima ta'ee ministirii saddeettaffaa dhayyee ministirii fudhannaa turre. Yeroo sana rafeetaan hirribni na fudhate sa'aatiin darbe. Osoo qormaata qabdu jechuudha. Qormaata irra jiru hiriyoonni kan koo akkuma keessanii kana taa'aniiru. Yommuu dhufu Amaariffa fixaniiru. Fixaniiru borcuma achi keessaa baastee kan qormaata nuu kennitu fiddee as naa goote. As naa goote kophaa kee as taa'itii jiru qormaata fudhadhu naan jettee waraqata fiddee natti kenniti. Barreessuudhaan nuun jedhu eessaa dhufu maqaan maqaan koo hin badde narkaa badde. Maqumti kee moo? Maqaan koo narkaa badde. Maqaan narkaa badee jennaan teacher አንድ ጊዜ እንጀሌን gaafadhe. Dhuftee na gaafattee jennaan ay teacher maqaan koo irraanfadhee iddeen itti gateen wallaaleen jedheen dhugaadha maqaa kootu narkaa badde. Naasuudha kun. Jennaan booddee ishiin kolfisii qabnaan dhiistee baate. Gurmeessaa kan jedhan hiriyaan koo jira isa bira dhaqee taate gurmeessa maqaan koo narkaa badee maal naa wayya jennaan jedhe wayi Admaasuu jedhe dhiisi gaan jedheen amma argadheera. Na wayi Admaasuu jennaan amma sana naa galee dhufee tan Baay'ee galatoomii tokkos immoo jira waa'uma aartii kanarratti wanti si quunname wayii hanan dhaga'e jira. Hamiin hin dhokatu. Inuma dhaga'ama. Wanti si jalaa ba'u maaltu jira jettee duruyyuu jedhi na gaafadhu. Inni hoo? Inni kam? Otuma hojjechaa jirtanuu Admaasuun nama kabalee naan jedhan. Hojii otuun hojjedhu ammaa kana hin waraabamaa jira. Istiidiyoo keessatti otuma waraabanu jedhi kaa ayyaana waggaatii maal barbaachisaa maal sii kennu birrii meeqa barbaadan jedheen haadha manaa koo taatee hojjetti isheen. Jennaan kana kana barbaachisaa kana kana dhadhaa kiiloo 10 jette. Maal ilma fuusiifna moo intala heerumsiifna kun hundi maalitti maalitti ikoonomii mana keessaa balleessuudha kun maal jedheen. Jennaan dibbi amma dhaqxee kaatee paartii kootti galte siin. Paartii kootti gallaan karaa kamiin an gala gaani. Dhiisiin jedheen dhiisiin jedhe. Nan kuntuutiin kaanas achumaanuu na kuntuuta. Nan harkisi nan harkisi. Homaa booddee maal hojjedha jira miti. Kaballaatti jiru. Minnoo jedhe. Minnoon hin jiru afaan Oromoo malee as keessan jedhee. Kaballaan jira as keessa jetti. Maa hin dubbisne ati hin jedheen. Amma hojii biraatti galleerra diraamaa dhiisneerra jechuudha. Kaballaan jira jette jira maarree bee baay'ee na kabaltee itti cimsi jedha hin jedhee. Lammataatti cimsite. Jennaan kanaani. Ulfaadhu. Amma immoo deebinee kaanee naannofnee dhufnee diraamaa keenyatti gallee jechuudha hin jedhe. Baay'ee gaariidha. Amma immoo mee sirbicha sila si gaafadhe sana. Ishuma naa sirbime turungoodhuma sana maana diddi. Dura beeya firoota koo akkamnaa jirtu fayyuma sin hundumaaf hawwiin koo fayyaaf naguma. Gamaaf gamanas kan jirtan hunda beektamnaa jirtan ijjatinaaf guddaa. Isinuma yaada yaa firoota koo ollaa firiyaa hunda maatii koo. Baay'ee galatoomi. Dhugaa dhugaa maatii kee hedduu jaalatte jechaadha. Ammaanis nan ariifadha waan ta'eef sirbittii sanaan al tokko uummata kana bashannansiistee akka wal gaggeessinu hin barbaada. Ija muka keessaa yaami'a maangoo akkam akkam fayyaa jirtaa shakkee koo turungoo si yaadee bareedduu keessattuu keedum yaadee bareedduu keessattuu keedungoo.